aanee maddee akkatti nafti mee dhiigaan uleen isaa kun jeetti baramtee hin boonye sureeti isaan cibootaa kun nama deeme umuseena hin boonye nama jabaan tumee miti aaneedhaa baramnu kun aanee haga isa bar waan Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota fi hordoftoota keenya jirtu isiniin jenna dhufnee jira aanee akkuma isin agartan sanii dheengaddallee dhufee asitti na tumee qotee amma kaleessallee meetan onaa fi muzeefallee walirratti bitumee qotee ammoo ta dheengaddaa san kaameeraan alatti akkasitti na tumee muzeefallee na biran jirtuu kana bakka dalagaa qottee ishii duubaa dhufee mee doomanaa godhaadhaan isin jawaanii keessa jiru qabu noonna dhukkubuu jira jiru takka qabu Tuma isaa ta'in dheengaddi dhufee akkasiin na tumee isaan irraa dhukkubuu jira kunoo sana keessa jiraameen argaadhaan isiniin jaamee muzeefattee isin dabarsa. Akkuma isin jette kana ana isin jira mudirlee tumee tumee ammallee dhufee waliin asitti mana hiitu tumee bas an dhiira hawajaan qabne jechuudha. Kanamaan kabajne tanaasota kanamaan qabne tamana namatti isii tumte dhuftee ana haala binaa tumtuuffiiti waan ani nageen garre aneen tun jaartii namaati yoo aneen tun nama jallattuu ta'e nama hawajaan qabne ta'e nama bultii isaanii diiguu fedhu ta'e nama akka isaan wajjin hin jiraanne akka isaan bultiin isaanii hin jaaramne ta'e osoo natti hin kunne dura jaarsa kiyyaan geete yoo jaarsa kiyya nama laafaa nama isaan irraa hin dhoorfete akkasumatti san hundaa'uu dhiisee jechuudha inni manatti dhufee na tume akka waan nama jaarsa qabne harmallaa kophaa teessota kana seense aaneni bas humaa rakkoon qabu jaarsaniin qaba garuu jaarsa kiyya nama isaa gadiitii miti nama ammaas dhalaatti gad deemuu miti jechuudha dhalaan haadha obboleettiidha dhalaatumuun ayibbiidha dhiirummaa miti dhalaatumuun namni dhiira ta'e jechuudha dhiiruma akka isaatti malee dhalaan tumu laakiin ammoo kan tumurraa mana namatti dhufee ammaas haadha manaa hin tumu as keessa taraa meeqana dheet ol ka'emmaa harkuma hundee jechuudha aaneen mana kiyya dhufee osoo mana isatti illee qabne jechuudha dhalaa takka deemtuu yoo jaarsa qabaatu baattee namatti himatan gandi isaaniitti yoo gandi hin jiraanne ambataa wal beektutti himatan akkasitti san hundaa'u jechuudha inni dirasa wallaalaa miti garuu tuffiidha akkasumatti isinis arguuf jettan aanee waan ani irratti dalaguu taa'u jechuudha hattaa jaarsa kiyyaa wajjin tumuufiif taa'isa waan inni irra godhe bas dhugaadha jaartii kiyya maal bira dhorkitaanii an jaartii sallee jaaladheetii miti dhalaa taan irra jaalata taan irratti fuula taan irratti maal godha tanumaafiin isiin namaan bira deemuun qabdu namalee nama yoo ati deemi hoggunan deemi gali jeen ati kamitti deemi gali naan jetta kaatuu naan jette ani eenyu biratti hin godha eenyu biraan ta'a naan jette hayyee biyya namaati bakka jirtuun biyya teenyaa miti eessatti hin gali jaan hayyeeme bakka ati gali jiru hin qabu akkuma isin gartan kana gaa mana isaa fidee jechuuf haayoo waliin fiidoo maruu jira akkasumatti amma dhufee jira tuffii xiyyaa jecha tuffii abbaa mana hiyyaa jecha garuu inni abbaa mana hiyyaa na arge malee isa hin beeku laakiin ammoo gaafa isaa waliin dhufan aanee dhiiraa isaa dhiiraa an dhiirummaa isaanii hin qabne garuu harkatti hin baane kan wal dhorkatu arguuf jechanis waan irraa inni na godhe yoo irraan kafalle anaan namaa miti tamaam akkasumatti aaneen ammaan tana uleen inni irra na godhe haga duraan numaan obsaa amma durallee bas meeshaa dhugaadhaan asitti mana kiyya keessatti sanumaafuu aanee naafi isa umuseenallee tuffiitiyyaaf kaleena duubaa jechuudha aanaa dalaga kutti nama nan jira tume arra osoo isii tumee na dhiisee yookiin arra dhufee isii fudhate deeme aadi dhufee wajjina tume anallee nan dhiifne osoo isii wata tume haakiman geessin arra dhufee wajjina tume garuu naafi aanee kan jiraatu rabbi beeka haasa'an biyya sana keessa jira yookiin anatti dhabee gadiyaata yookiin isumaadha waa lama callaa inshaallah akkatti naftu taanee ni gartaama aanee gaafa duraa siiree itti godhee miti amma yoo inni akka duun akka jiraannan isan goone naata akka namaan jirre meeqa gara kun namaa miti akkas godhan malee waan ta'u mee akkuma nan isa godhu ta'a qofaati jettuun godhuu gaa wajjuma goona'u ati maal godhesa
Akka isa godhuudhaa taa'uun akka hin duune akka hin jiraanne san goone. Yaani gaafa duraan sanillee naatti fi fuuraa sira dhorkaa maalati rabbisutaatti waan akkana maadaleedha. Wanti kana aybiidha seeraa fi aadaa fi hin jirtu. Maaliif waan akka dalagaa siin jaamti? Sun mucaan isaa baala garee bagara dalagdi. Ammallee insa bagara dalagdi. Bara akka Maaliif dhalaa jala deemu malee bas inni dalaguma takka hin qabatudha. Dalagaan isa dhala. Dhalaa yoo gaafatan mata fata akkasii tamtu gurraatu, tamtu diimtuu, tamtu bareeda, tamtu furdoo, tamtu qalloo. Gurraattii diimtuu. Bas inni dhalaa deemee akka malee faayidaa biraan qabu jechuudha. Akkasumas dhaluma lakkaa'u malee. Dhiirti jechuudha. Galma geetii waan biyyaa beef takka. Dalagaa deebii malee akkamatti hin jettu. Uzeefaatu ijee. Uzeefaa biratti hoote. Takkanaati an aanee garuu akkatti isa dhiisuudhaan taa'u yoo rabbi naa fayyisu yoo dhugaan kanuma fayyitaat bulleen isaatu najjeefte yoo duubaadha. Rabbi naa fayyisu anaanee akkatti isa dhiisuun taa'u. Kabajamtoota hordoftoota fayyaduu akkan keessa jiru ni agartanii. Aanee waan biraatii miti ishii ajjeesa tuman fuudhee takkaa lamallee naa miti fuudhee hojii jiraadha jechuudha malee waan biraatii akkatti nan tumu. Amma kalee sanoonni ana ajjeesudha dhufe malee. Kophaatti jabanatee itti dhufee waan inni na godhuraa dhufe hin beeku. Wallahi takkanaa jaasalleen danda'u jirqoo naa ta'utti raayaa obboleeyyan keenya. Kabajamtoota hordoftoota yeroo jirqii naa ta'utti raayi. Akkana hin jirullee naa agartani. Wallahi takkanaa jennee jaamu du'aayi naa godha. Garuu ani akkatti isa dhiisuudhaan taa'u. Dhuma akkatti isa dhiisu rabbuutti naa fayyisu du'a manaa godhaa rabbi naa fayyisu. Ani akka qilleensa addunyaa kanarratti akkana isa godhu taa'u. Walumaa nu ilaalla. Ana malee namni hin jiru jaabar. Saayinni maal nama jira? Kana agartu namalee namni qilleensuma kanarraa hin jiru jaabar. Nama sammuun hin yaadne gaa. Bari inni kun ana akkuma inni waa barreessu yoo kana dibee mucaan nama sammuu hin qabu. Yaani mana barnoota illee namni barate barate. Wama bar dhiirti dhalatee addunyaa kanarra tuusa'u inni. Amma jaarsa fakkeessuun nama akkamiitiin jaangartu sumeeti. Ati tuffii isaa moo aaneenuma agarsiisaa fudhate waa inni irraan naatti jiru takka takkatti hin sabaasisu. Jaarsa fakkeessuun kanuma akkamii atuuta akka ishiiti. Ati jalatti jeewatta jaarsa jalattee hokaa teessoo gabbaate. Mee an isaatitu bultii akkanatti taa'u na wallaalchisee na baasee bal'inatti. Akkamitti dhufee mana itti akkana siin jaatillee narra farqaatii akkana jaamte. Farqaatii akkana siin jee. Maal akkoon qabuureessa. Dhiisee. Garuu aanee taayisaa akkatti naftu wallahi. Isa akkatti dhiisuun taa'anuun. Taayisaa akkatti naftu. Akkamiin nama tuffii namaa mana nama dhufee halkan sanu halkan musaa meeqa dhufee nama tummaa. An ammoo ta'een gaddeen natti na tume bara kaleedhaa miti ati reefu kaleedha jette sun dheengatta barni raafatte. Ammaan itti edda beekasati. Dheengatta waan irraati waan kaleessa wallaale. Sanuun daan akka nama an bakkaa suudara akka nama jaarsi mataa jaartii gartee wareersee hin ta'e bara. Yaani ammoo jaarsi nagaa wajji jira kabajaan jaalalaan gammachuudhaan hamtuun takka nu gidduu hin jirtu. Aanee matta akkatti nafti jimee dhiigaan uleen isaa kuma jeeftee baramtee. Hin boo'in yoo sireeti. Isaan ciboota kun nama deeme. Umuseena. Hin boo'in yoo nama jabaan nuti miti aaneedhaa baramnu kun aanee haga isa bar waan dhalateef isa agarsiifnutti teenya akkatti naftuuti. Usbee mucaa boonsaa